Deebisa ofirra. Gariin maal jette baate? Ixaaliyaayyuu rukunnee deebifne, Ameerikaallee rukunnee deebifne jette. Ay, badhaadhinna, wallaahi laati, badhaadhinna, wallaahi laati. Siyaasi anfarroon akkana ga'u kan milaacii ittiin haadatu hin qabne anfarroo. Kana wayituma achi seentan salphattan jala deemtee sawwarti. Inni ni fa'u jedhaan ni fa'u. Kan addunyaa isin dhiifti. Badhaadhinna kanan gammaddanii siyaasii anfarroo haganne ga'u. Mee huccuma siyaasii sun godhatu laalaa ila. Handhuura irratti hidhatee deema surree. Dalaynee jira. Teenna tawaamanii reediyootti achitti gaafiin cinqansanii maan iyyina. Filannoo seenuuf dayfite. Haala ustaazota teedha. Dildila biyyaa ta'uuf, dildila biyyaa, dildila nageenyaa ta'uuf achi. Naaftanyaan kun achi itti bilbila. Ustaazii asii itti bilbila. Ustaazii ustaazii shiratti tartiiban inni achii ta'e. Yeroo ustaazota. Haajaan akkaan toltee miire. Wakaasata warri badhaadhinna akkami? Jirtu warri badhaadhinna qabsooytoota. Share godhaa yaa akhii, wallaahi ladiim. Akkam qabsooytoota? Warra filannoo dimokiraasiyaa addunyaa irratti beekameef dhiyaate jirtu. Wakaasata warra badhaadhinna jirtu. Warra biyya badhaadhinnatti raraa jiru jirtu. Warra matroo anfaaq Finfinne irraa fuudhee Kartuumii seensisee, Xaraablisii seensisee, Ixaaliyaa seensisaa jiru jirtu badhaadhinna irraa. Warra istiraatiijii kattii addunyaa irratti akkaan ijaaramu dalagaa jirtu jirtu badhaadhinna. Baga jiraattan. Baga Awurooppaan isin wajjin dhaabatte. Badhaadhina keessan kana baga Awurooppaan isin wajjin dhaabatte. Baga Ameerikaan illee isin wajjin dhaabatte. Oromoo jirtu warri Awurooppaa Ameerikaa jirtan. Baga jiraattan. Dalagaan teenna wayita hiriira nu baanu maal fiddi? Maal waa fiddi? Finne. Finne. Amma badhaadhinna jalatti warri hafu dubartii jaarsa dhabdee dulloomte takka jira. Gara malettuu du'aa osoo iyyuu badhee tanatti haa du'uuf iyyiti faqat. Jaarsa torrooqee kan istiraatiijiin harkaa badde lama jedha. Warra haadha abbaa hin qabne badhee hin seenne qabutti qofa qofa. Uummanni aharaarri akka kiyyaa Oromoon asliin wammaa addarraa kan badhaadhina magaalaa Boroksil Awurooppaa keessatti waan deemaa jiru kalee dheengadda. Ayi jedhe abbaan lataa. Ayi jedhe bagatee ajaa'iba nama dinqisiiftan. Badhaadhinna. Warra Finfinnee Dubaayitti jijjiiruu hedduu bareechiftanii. Yes, jiraadha. Jiraadha. Yeroo ammaa kana Oromoon aqlii qabduuf qabadhu. Jirtu Amaarota naaftanyoota Washington keessatti hiriira baatan ee salphattan, wamaa adaraakum salphinna isin salphattan. Akka Oromootti baradhaa, wayita hiriira baatan istiraatiijii hiriiraa beekuu qabdan naaftanyoota. Eertiraan Itoophiyaan seenne, Tigraayin keessa seenne jettee waakkatti. Naaftanyoonni ammoo Tigraay Isiyaas Afoorqii Beeytal Abiyadiin Waashingtoniin Beeytal Abiyadiin dura dhaabbattee Isiyaas Afoorqii waamti. Isiyaas Afoorqii ashabbaariidha. Shabaaba mujaahida Sumaalee isattu qarqaara jedhanii uquubaan iktisaada addunyaa irra jira. Ameerikaan akka ashabbaaritti isa laalti. Isiyaas Afoorqii jiraadhu jettiin Ameerikaa fuuldura dhaabattee naafxanyoonni. Waqul imalu fasayarallahu amalakum hattoota. Ee salphattan. Mee maaliif baate naafxanyoota isin? Maaltu isinirraa bade? Maaltu isinirraa bade? Nama akka feetanitti ajjeefataa jirtan, qalataa jirtan, gudeedataa jirtan, ispeeshaala foon namaa nyaataa jirtan. Maaltu isinirraa badee baatan? Salphattoota. Ustaaza dilbii tokko jira ammoo Ustaaz Jamaal jedhaniini. Ustaaz Jamaal kanaaf xanyaati bar. Ustaaz Jamaal. Gariin Oromoo isin aarsitanii jirtan. Isinitti aaree jira Oromoon gariin. X irratti goota maaltu isin gahe? Ustaaza Amaaraati, ustaaza naafxanyaati, saba ofii wajjin dhaabate. Isin fahamtanii yeroo garii saba ofii wajjin dhaabate. Ee! Saba ofii wajjin dhaabate. Ustaazni naafxanyaa naafxanyuma wajjin dhaabate. Maaltu isin ciqee X isin goosisite? Rijaal. Ustaaz Jamaal Ameerikaa Washington jirtu. Very good. Saba kee wajjin dhaabate. Thank you. Teenna tawaamanii reediyootti achitti gaafiin cinqansanii maan iyyina. Filannoo seenuuf dayfite. Haala ustaazota teenna. Dildila biyyaa ta'uuf, dildila biyyaa, dildila nageenyaa ta'uuf achi. Naafxanyaan kun achi itti bilbila. Ustaazii asii itti bilbila. Ustaazii ustaazii shiratti tartiiban inni achii dayfa. Yeroo ustaazota wajjina naafxanyaa irratti wayita dhiyaattan fiizikaala eegaa. Jawaar Muhammad jiraadhu. Ela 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 ela. Akkana dhiyaadhaa laaleela. Miti wannaa keessan eegaa laal. Portogoola akkana akkana hin jedhin, akkana dhiyaadha kanaaf xanya irratti. Gaafii si gaafachuu hin danda'an akkanatti. Yoo ati ammoo akka እስቲ ጥያቄ ምንድን ነው? እስቲ ጥያቄ ምንድን ነው jetti gaafiin hin dhufaaf naaftanyaa. Jawaar Mohammad bifuma laaltee gaafiin harkaa jaa. Bultii 15 wal mari'atti akkami gaafanna nama kana jechuu Jawaar Mohammad. Wayita dhiyaatan irratti hin jejjedhina laal. Qaa. Oromoo asliidhaa miti. Gaafiin harkaa bada naaftanyaa akkanatti. Akkanatti dhiyaadha achirratti. Okay. Fahamtan boonarraa fahamte. Akkana Oromoo. Bilisoomnee jirra, qabsooynee jirra, qabsoon teenna bootaa argataa jirti. Nuti amma yoona achi bubuutu Oromoo qucaaca harkisuu hin dandeenyu. Qucaaca harkisuu hin dandeenyu. Ooyidaa wayita haamannu callaa qofa feenee deemna. Qucaaceen achumatti. Sareen irra fincooyti, harreen irra fincooyti, achumaa biqiltee wayita isiin biqiltellee horiin dheeda. Aynoo qucaaca yoona achi. إلى الأمام gara fuuldura. Jirtu jirra. Warri badhaadhinnaa jirtu ammoo takkan sodaatina, qabsoo cimaa keessa jirtan itti fufaa, إلى الأمام si wajjin jirra. Itti cufaa. Amma وما أدراك amma. Amma وما أدراك amma. Bor وما أدراك bor. Qabsoon ummata Oromoo bakka argatee jira. Kaleessa isin himne nu nurraa fahamaa isin hin jenne. Zamana Mililik ka duraan Oromoon hin baranne. Oromoon beekumsa hin qabdu jedha dhagaa. Amma tokkochi Oromoo Amaara 3000 tara. Jawaar Muhammad Amaara miliyoona 20 tara. Akka Abiyyi jedhe sanii miti. Oromoo qucaacee mirxii isiniin jechaa fi miti Amaaraan jedhee miti. Laal, nuti kuma tarra Amaara Habiiba biliyen Amaara tarra. Okay? Fahami akkanatti nurraa. Nuti Oromoo asliidha. Oromoon asliin hadaaraan isaa haasofni isaa aqwiyaa. Oromoo shokolaataa foorjita wajjin deemaa malee. Jawaar Muhammad tokkochi dhagaye siima. Miliyoona 20 Amaaraa tara. تفهمون ولا ما تفهمون. Original international. Bifuma Jawaar qabu tokkocha Amaara qabu naa himi. Bifuma شكل شخصية bifuma inni qabu tokkocha Amaara naa fidi abboo. Hin jiru. لأنه kanaaf isin jabeessaa bar, kanaaf isin hammeessa. Oromoo bifa qabu yoo argitan, Oromoo istiraatiijii qabu yoo argitan, Oromoo saqaafaa qabu yoo argitan, mee warruma biltsiginnaa kanaan falmatuu fi warra ummata bilisummaa dachii ofiitii falmatu walitti madaalame fixa ammas mee. Dudulloota hundi isii kaan fuulli gubata, kaan mataan gubata, kaan hatta kan inni itti waraabu gubata, kaan nama shantu laala, kaan nama afartu laala, kuun rifeensan qabu. Wannaa walitti guurinaa galaba. Mee Ameerikaa kana warra waraabu kana laala, falmataa Ibroo kana fa'a laalame, caffee raamis kana fa'a laala. Sa'adii oduulli Awurooppaa keessa jirtu ta adada isiin beekne, Jarmanii badhee maraa Dubaay waraabdu bifa isii laalame شخصية isii akkanatti. تفهمون Oromoo aslii jechuu bar. Mee warra biltsiginnaa kana qarqaalu laala. كله شوكولاتة. كله شوكولاتة. Isinitti himna fahamaa nurraa. Oromoon asliin amma hin gubattu, yeroo amma namni jiru kana hin gubattu. Ustaazota fudhadhaa. Ustaazota yoo namni duuba deemu jiraate fudha, ustaazota filannootti naqaa. تفهمون ustaazota. Ustaazota jiruu isaanii jala deeman. Ka mumkin mallaqa garaa jalaan itti kennitanii akka itti deebisu dhabee ittiin rakkateen deemadha. Nuti kitaaballee qaraane xiqqoollee saba Oromoo wajjin إلى الأمام. Okay. Oromoo Jimmaa wajjin, Oromoo Walloo wajjin, Oromoo Iluu Abbaa Boor wajjin, Oromoo Shawaa wajjin, Harargee wajjin, Arsii wajjin, Boorana wajjin, Gujii wajjin, Wallagga wajjin, إلى الأمام, Oromoo Haraara wajjin, Oromoo gabrummaan feene wajjin. Yoonaa achi ammoo qucaacee harkifnaa, no, I know. Haraarri qofti nu wajjin jira amma. Haraar في العالم, في العالم. Ammoo wanni Burkusilitti yaadeemaa jiru kun Ayirooppatti waan garii waan jettu miskiinani warra wallaahi lazi warri badhaadhinnaa kun garii miskiinani Oromoo fahamaa isinitti hima. Gaaf dur مجلس الأمن الدولي n taa'ee jedha. New Yorkitti waa'ee Tigraay dubbatee, yeroo waa'ee Tigraay dubbatu dawlaan lamaa didde, eenyunni Raashiyaa fi Chaayinaadha. Haggannaqtil veto waan jedhamu jira. Intayamuu qaraarri kun jettee qabde harkatti Itoophiyaa wajjin dhaabatte. Badhaadhinni gariin Ruusiyaan nu wajjin jira, Chaayinaan nu wajjin jira. አይሰራም ይሄ Ameerikaan isin kaanaan dhumate limaataa jettee na gaafata gariin isaa Ruusiyaaf Chaayinaan nu wajjin jira. Dhagayi. Suuriyaa urga waggaa 10 wayii lolamtu kana haggal veto n dhiifne Ameerikaa, Raashiyaa fi Chaayinaan. Dhagaa isinii hima amma. Haggal veto Ameerikaa fi Chaayinaan hin dhiifne, Chaayinaa fi Raashiyaan hin dhiifne, guyyaa tokko Bashar al-Asadiin qarqaaruu hin dhiifne. ولكن Bashar al-Asad biyya lama qofa deema amma beektu. Biyya lama qofa deema. Iiraanii fi Raashiyaa qofa deema. Dawlaa takka dhaquu hin danda'u. Itoophiyaa namni amma zamoona kana biyya alaa bahuu hin dandeenye eenyuun fa'a yoo jenne Buruksiliin eeyna waan as baasan. Ajaa'iba, ajaa'iba, ajaa'iba. Sila isin gowwaadha, isin gowwaadha. Banii Aadam. Ka dhiigni lafatti gad jigu Tigree laal ijoollee shabaaba fuudhanii ni fa'u. Gad law indaziw atsaayaatu minaw. Kan addunyaan hin dhiiftii moo? Kan addunyaan hin dhiiftii moo? Gowwaadha isin. Gowwaadha! Eertiraa itti dhayxanii isin jala deemtee viidiyoo isin irraa marti. Uummata faashistii waan nyaattu hin qabne. Siyaasii anfarroon hagana ga'u. Kan milaacii ittiin haadatu hin qabne anfarroo. Kana wayituma achi seentan salphattan jala deemtee sawwarti. Inni ni fa'u jedhaan ni fa'u. Kan addunyaa isin dhiifti. Badhaadhinna kanan gammaddani siyaasii anfarroo hagana ga'u. Mee huccuma siyaasii sun godhatu laalaa ila. Handhuura irratti hidhatee deema surree. Dalaynee jirra nu. Dalaynee jirra nu xaaqaa teennaan danda'inne warri mataa qabatullee mataa qabadhu amma kunoo. Falmannee jirraa miiree akka malee hin ciifne. Maarri mataallee matatti gara amma ka garaallee garatti ka hundi keessan mataa qabadha amma falmanne jira. Okay gaafa irraa isin dhoogeme amma edana irraa itti xaxaa mataa. Qabsaayaan hin kufaa qabsoon itti fufaan zamana Mililik dabre jenne. Nurratti xumuramuu qaba jenne. Yoo nurratti hin xumuramin nu qabrii jiraachuu qabna jenne. Kaleessa wayita qabsaayaa keenya fuutanii hidhatti darbitan. Osoo waa isinirraan balleessin, osoo waa isinirraan tuqin naafxanyaa manatti nu galchuuf wamaa adraakum. Hin jiraannu nagahaan, isinillee nagahaan hin jiraattan, walqixa jiraanna. Ha? Walqixa jiraanna. Kana Ingiliffaan isinitti himne warri Ameerikaa jiru. Deebisa ofirra. Gariin maal jette baate Ixaaliyaayyuu rukunnee deebifne Ameerikaallee rukunnee deebifne jette. Ay badhaadhinna wallaahi laati badhaadhinna wallaahi laati. Ameerikaallee rukunnee deebifne jettee bar Ixaaliyaayyuu rukunnee deebifne. Zamana namni astagfirullahi laati yaa rabbi ummata kana qajeelchu wallaahi. Ixaaliyaayyuu rukufnee deebifne Ameerikaallee rukufnee deebifne dhagaa isin himna. Xaa'iraa qaziifaa istiraatiijii takka yoo dhufte Ameerikaan xaa'iraa takka alqazaa'if al istiraatiijii qumbulaa xunnii 2000 baatte. Bombii xunnii jechuun maal afaan Oromootiin xunnii 2000 baatti laal. 2000 jechuun meeqa? Xunniin takkattiin kontaala 10, xunniin takkattiin kontaala 10 akka dooniyaa sanitti xaa'iraan takkattiin xunnii 2000 qaziifa istiraatiijiyyaa jedhamtu takkatti yoo dhufte Ameerikaan Itoophiyaa miti Afrikaa sa'a 24tti shabara afaanii rarti. Shabar wama adiraakum shabar areera jechuudha. Xaa'iraa takka. Xaa'iraa qaziifa istiraatiijiyyaa jedhamtu xunni 2000 baattu saniin dhufnaan Itoophiyaa miti Afrikaa sa'a 24tti marqa garaararti. Uummata gugurraacha ijuma babaasee hawaasa nyaatu kan. Tafhamuuna walamaa tafhamuun kanaa walii galte isin kan duraawwannaa san seeti eeboon Itaaliyaa ziraaf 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 ziraaf. San ijoollee daddaa'ima kunoo guura alatti baasa iskaarbaan mataa keessa dhiitaa dhiitaa eegasii akira wala ajjeesa jagnoota. Kun dalagaan keessan kun dalagaan teessan akkan ati kanatti fudhatamtan walaakin Ameerikaa ifi sittata ashar Ameerikaa saarku Waashington keessa taattee Finfinnee akka isiin hin uumamin ni gooti. Waashington kiiloomeetira meeqa warri Ameerikaa irraa Itoophiyaa deemtan nu hima. Sa'aatti Waashington keessa teettee Finfinnee akka hin uumamne hin gooti. Hin falmannaa jettii bara Ameerikaan illee baate hin falmannaa. Ganda kiyya seetaa ka falmattu mintoofi hagana gabaala baattee deemtu kana seetaa ganda kiyya. Ka ijoollee daa'ima fixxu kana seetaa ka dubartii fixxu kana seetaa la I know. I know, I know. Innee ka. Amma ka isinii himnu dhagaa. Ka isinii himnu dhagaa. Baay'ee nurratti dalaydanii jirtan. Waan qabdan xaaqaa fixattanii jirtan naafxanyama biyya qabsiisuuf waan qabdan. Warri ustaazaallee gariin waan qabu xaaqaa fixatee jira. Naafxanyama biyya qabsiisuus ustaaza Oromoo ka ofiin jedhu. Walaakin laa. Summa laa. Summa laa. Zurrafii yoonee achi kutaa Oromiyaan bulchitu summa laa. Wayita isiniin jennu hin fahamtan kaa. Hin fahamtan kaa biillaa isini kenname kaaree isini kennamettu as keessa isin qoqqoqqoqqoqqo godha isin qoqqotaa kee bi'anii. Hin fahamtan kaa. Warri waa hin nyaatin kiisatti waan darban akka kiyya kana haasaya. Tafahamuuna walaa maa tafahamuun antum. Oromoo rafaa isiniin jedhee bar. Rafaa isiniin jedhee bar. Guyyaan dhufaa jira amma. Guyyaan dhufaa jira ji'a kana keessatti maaltu dalagama? Maaltu dalagama? Ijoolleen teenna. Mr. Caffeeraamis as jala jirta galatoomi ulfaadhu. Ijoolleen teenna ta Ameerikaa jirtu bobbareettonni dalaytan. Kunoo Caffeeraamis fa'aa jala jira. Falmataa Ibroo, eenyu Seenaa Jinjimoo, eenyu Sheek Naasir gara baay'een dalaydanii jirtan. Thank you. Thank you. Diplomaasii Itoophiyaa dhaabuu jechuun wama addanaa ka dhaabuu nu dhaabne kana ka biltsiginnaan hin faamne. Hawa istiraatiijii qabsattu akkana harbul ilaam ka jedhamu kana kanaaf iyyina. Osoo nu guyyaa san manatti dachaanee akka ustaazota garii mana teteenne kun hin argamu bar. Biyyi nagaha jedhanii sirratti shuumanii ilaa zamana ilaa yawmil qiyaamaa Oromoo raaha argitu hin argitu. Hin jiru akkasii. Tigree akkasitti shaabii Tigraay ka dhumatu osoo agartu moo shaabii Itoophiyaati bar. Nuti zulmii falmannaa bar, paartiin falmannu zulmii falmanna, nu miidhama ummataa falmanna. Okay, Oromoo, badhaadhinna, badhaadhinna, wallaahi ladiin badhaadhinna kana wallaahi dhimma baase ka baase sun ammoo wallaahi. Thank you, bye. Gaggabaabsa isinirraa fixuu ka'e. Nagaatti. Warri ganamaa galgala Feesbuuka kanarratti uu Jawaariin gadi deebisanii ol deebisanii maalii jedhanii garii, nagaatti. Dalagaa nu dalayne argitanii addunyaa irratti. Isin ammoo hawaasa miskiina irratti dalaytan biyya keessatti. Mee namni tokko gadi baate gaa dhiiga isin facaafnaa jettaniin. Nuti ammoo faranjii dhaabne. Faranjoota warra fadaa'aan satilaayitii samaawaata keessa deemu. Kana dhaabnee bara Oromoo wajjin. Biyya wajjin kana dhaabne. Isin ammoo miskiina dubartii fi ijoollee daa'ima mataa facaasaan dhaadattan. Nagaatti.